Finfinneen jira warri Finfinnee. Uffata design naa gootisiin jechuudha. ግን እየሰራሽ ነው ተብስ። Jimma dhuftee akka Jimma daawwattu barbaada. Jimma immoo hin dhufta yoo ta'e, nama kana fuulduratti waadaa si seenaa, tikkeettii xiyyaaraa, bakka hoteela, bakka boqottu, nyaata kee, bakka si daawwachiisu anatu si danda'a. Wallah. Sponsor. Why not? Wallah. Warabbal kaabaa. Abiy Ahmed gaafatte si Abiy Ahmed bara buna gurgura dura ummati yaa wajjin buna gurguranii baratuun qabsootti hin galiin dura achii ka'ee qabsoo galee bar. Wallaahi, atu Abiy Ahmed na beeke, amma sila ilmoo alawiyyaati jedhee moo biyyan na galchee kondomneemii naa kennee achi mana naa kennee jiraadha sila. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Amma maal haasa'u jirta si an baramma gurra kiyyaatu qaxeemoo waa'ee Abiyyi Ahmadii fi sii walitti fiddee na fakkaatu. Yaa wallahi ibsa, yaani Abiy Ahmed hedduu takka hiriyaa ummaatiyyaati bar, hin beektu. Wallahi, yeroo Muktaar beektaa kantiibaa. Wallaahi, tun afaan kaayirootti waan biraati moo wallaahi. Qoy, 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 Muktaar beektaami, Muktaar kantiibaa san. Ee. Muktaar immoo abbeeraa kiyyaa wajjin akkana laal, mana keenyatti laal, hoolaa sadii qalame eegameen guyyaa takka. Abiy Ahmed immoo dhugaa dubbachuudhaaf, Abiyyi hindi yeroo Jimma dhufu sana ummaan tiyya wal arganiiru, garuu mana keenya hin dhufne, hin sobu, garuu wajjin guddatan, durii buna nagadanii wajjin jiraatan. Sigalee buna nagadu, naggaadee ajaa'ibaa turan ummaan tiyyaaf Abiy Ahmed. Achi inni dhiisee kara qabsoo baddaa seene. Wallahi, achiin ummaa tiyyaa wajjin wallahi sirriitti ol beeku war ibshaa. Viidiyoo tana ishee godhaa biyyi biraan ga'anis maal hin jaare gara keenya yoo fatii uma bareetti na arge. Anuma kanaa uffatiyaa biratti yoo na Ani arge. hin barbaadu, gargaarsa isaan barbaadu. Ani na Lakki, cinqaa bar. Fatiyee Inni yeroo dhiisi, Kaayiroo dhiisi. dhufu sana na kadhatee dadhabee bar. Dhiisi, nan beeka, viidiyoo tana waraabaati. Dhiisi, wallahi noo dhiisaa, ani na kadhatee dadhabee siin jedhe Kaayiroo dhufee. Maal jee? Wallahi, kottuun gallaa manan sii kennaa jedhe. Suuqii guddaa sii banaa, supermarketii, makiinaan sii kenna naan jennaan hin didee malee, silaa har'a haadha qabeenyaati habiibi, Kaayiroo keessan taa'uun feene malee an qabeenyaa namaan fedhu. Gaafa san nama mara akkas jee galchee ijoollee Kaayiroo mana hidhaadhaa baasee nan beeka, miyyoo takkaa otoo hojii jiru footoo hunda agarsiiftee jirti. Ani koo hiriyaa ummaa tiyyaati bari, inni na shawwaduu hin danda'u habiibi. Garuu Fatihaa akkatti siras taatee haasattu dhuguma fakkaatti, wallaahi sin jeen kijiba irratti. Wallaahi siin hin jedhu, ani si abraarra'uudhaan cinqabu, garuu ani ragaa wajjin guyyaa takka mana keetti nama sii fidaan. Ummaan tiyyaa fi Abi Ahmed hiriyyaadha. Hin maraate, hiriyyaa lubbuu wajjin buna nagadu duratu inni qabsootti hin seeniin dura. Ummaa tiyyaa diddee biraa haftee malee siin silaanii deemti baddaa. Ilaarraa wallaahi uma ajaa'ibaati himti immoo Fatiyaan tun wallaahi. Fatuu bakka tana booda si kabajnee si hojii haasonnaa waati, dhiisi nama wallaahi. Ati bar nama addaati bar, kunoo ala kabajaan kee ati bar ibsi hin jirtu, bara addunyaa hin jirtu. No, wallaahi Fatuu, wallaahi si kabajnee si hojii haasonnaa. An nama kanatti sin beeku bara, yoo kiyyaa taraa wayii bakka xuulloo Jimma keessaa maarree dhuftee si see baran. Maarree jira. Dhugaa. Ara wallahi ibsisha, ani si galeen namaa wajjiniin yaani waliin gala, garuu ani Abi Ahmed atuun barbaade, ana har'a biyya galuu danda'a, dhufee iyyuu na fuuchuu ni danda'a, garuu hin fedhu. Ani bakka yaani qabeenyaan namaa nan gammachiisu, qabeenyaa kiyyaa yoo ta'e malee, kan humna kiyyaa dhufe. Yaa, dhugaadha. Qabeenyi Itoophiyaa qabeenya keessanii mire, qabeenyi Itoophiyaa qabeenya. Ayi. Yaa, qabeenya Jimmaati kaa. Duuba gandi amma Abiyyi Ahmediif wanni wajji uummata yaa wajji buna guuranii bashaashaadha gandi keessa. No, inni bashaashaadha malee Jimmaa katamaatti guddate habiibi. Abiyyi waggaa Magaalaa Jimmaa keessatti guddate. Waggaa 14tti wayyaanas waraanatti seene, waraana wayyaanatti miseensa wayyaanas ta'e, eessatti uummatatti wal argine amma? Ummaa tiyyaa wajjin ani hin dhalanneen siin jedhee bar. Yeroo sana hin dhalannee bar, erga inni baddaa deemee maal jedhee isiin Saudiin deema jettee biyyaa baatee Finfinnee deemtee, Finfinneetti Shawaa, abbaan koo Shawaadhaami. Abbaa kiyya argitee isatti heerumtee, achumaan na ulfooftee, achumaan na deessee, achumaan obboleessa kiyya ulfooftee deessee, bakka kalaas nuti addunyaa irra dhalanne aniif obboleessi koo. Si galee? Abiy Ahmed naa himteetti bar, seenaas jaraa isiin naa hime, footoo qabuuf qoy, footoo sana barbaachiseetiin ani barbaach wal ammatanii Abiyyi wajjin. Garuu ijoollee akka inni bareedu ibsisha. Akka inni bareedu ijoollee gisee ijoollee jiru ni bareeda. Bakka bakka guutee guutee na afuuftee jirtaa ni gaa dhiisi bakka wallahi. Ayyee ana maaltu naan ga'e dhiisi kaa sitti hafu ምን አገባኝ ነው እውነቱን ነው የነገርኩህ። እኔ ምን አገባኝ? ኧረ እንደዚህ አይነት እውነት የለም። Namni xiqqashuma wal afuufaa, namni xiqqashuma walitti kijibaa, kijiba guddaa kana asii fiddee buna wajji Waan kijibaan duruman himaa deemaa bar viidiyoo takkaa sii dubbatu. Fatiha gaafa biyya Wallaahi wallaahi maakii oroo wajjin walitti dhufnee dubbannee jira maakiittu himee waraabamee jira. Erga duriitiin himaa an garuu akka namni na amanu hin barbaadu garuu hiriyyaa ummaatiyyaati Abi Ahmadii. ትቀልዳለህ እንዴ? Maaliifin sobaan ማን ነው እሱ? ምን akka nama tokkotti si Feetu fira Abiyyi ta'e, feetu fira Tiraamp ta'e, gaafiin kiyya gaafidha. Gaafii tiyya naa deebisi, rabshaa kee kana hin danda'an amma. Gaafiin kee maal? Gaafii kiyya tokkoffaan kutaa Oromoo 11 ta'uu ni beekta. Ee. Kutaa Oromoo 11n keessaa kutaa lama ta'etti heerumtu filatta. Kutaa lama immoo ta heerumu yoo sitti dhufanillee hin barbaanne filatta. Okay. Kutaa Oromiyaa keessaa 11 jira. Ani dhugaa dubbachuudhaaf Harargee malee hin fedhu. Kutaa Harargee. Kutaa Harargeetti ni heeruma. Yoos dhaabbadhee nafa. Abadan. Abadan dhaabbadhee dhaabiidhaan rabbi na hambisu. Kutaa Harargee biratti kutaa takka filadhu yoo siin jayyoomee amma takka. Filannoon akkanaan finneen jedhan hin fadhu. Gondaree. Kutaa Harargee ala kutaa biraa yoo ta'e Gondareen heerumaa. Gondareen heeruma. Okay. Ijoolleen Harargeedhaa hundi keessan follow godhaa, dafaa. Dafaa. Follow godhaa. Wallahi. Follow godhaa agarsiisa. Dhiirri Harargee bara bibi jaalala beeka bara. Okay, qoy, qoy. Jaalala barsiisa. Ni ibsitaa qoy kana maaliif akka jaalattu. Kutaa Oromiyaa 11n keessaa abadan du'een akka ta'e hafa malee ittiin heerumtu kutaa tami? Ani xamadanii dhiisanii guddaa jaraati ani Jimmaa fi Arsiitti ni heerumu. Ifa manaa godhi. Dhiira Jimmaa. Okay, sababiin dhiira Jimmaa fi Arsiitti hin heerumneen maali? Dhiirri Jimmaa akka sararatanyaatti maxbaqa keessa sida. Akkamii? Sararatanyaatti si ilaala malee jaartiitti si ilaala dhiirri Jimmaa. Okay. Arsiyoo. Dhiirri Arsii immoo jaartii namaa hata. Waan wanni inni qamisii yaa uffattu malee maal waa taatu biran ta'u. Hin fadhu. Ifa manaa. Laa ilaaha illallah. Wallahi Fatiha. Dubbii qabda. Ishee Harargee maaliif jaalatte? Oh my God, this is crazy. La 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 la. Ammayyuu qabnee dhaataa. Harargeen dhiirtii Harargee hedduu takka qaaliidha. Jaalala beekan, romance beekan, baqa dhalaa kana akkatti kunuunsan ni beekan. Si galee kanaafuu hedduun jaalladha. Dhiirri Harargee jaalala number one Itoophiyaa keessa. Number one. Namarrattis argeera, ofirrattis argeera. Illee jira deeqa lameen keessatti ilammatti nama 140 qofaaf follow godhe hin goone jechuudha akka ishiin sin faarsite. Dhiirti Harargee nama 800 kana keessa eessa jirta ijoolleen Harargee akka ishiin akka faarsitu? Immoo dhiira Arsii bakka ammaa biran kutan, dhiira dhalaa biran kutan jettu kun sirrii miti. Nama tokko tokko jecha maqaan yoo namni ati jaalatte. Na hundaa miti bar, kan Jimmaas ikkoo hundaa miti bar, kan Arsiis hundaa miti bar. Habiibi. Sirreessi bakka tana. Sirreessi. Yaa hundaa miti bar, takka takka malee amma Jimma keessa hundaa miti parsantiin. Arsii keessas parsantiin. Harargee keessatti jaalalaan immoo hunda. Sorry. Yaa Ay Fatiha, ay Fatiha. Miyyoo reefu deeqan takka takka deeqa tokko qofaaf jara keenya deeqan deemaa jirti. 176. Dafaa kaadha no follow rakkoo hin qabu, ati na gaafadhu gaafii kee. It is okay. Follow normal no. Qabxiin keenya gaafiin keenya akkasii. Giiftii si godhuu bakkaati. Ee giifti na. Warra yeroo kun giiftii jedha. Giiftii kanaaf irra jala jirtan warra dandeessan giiftii kanaaf. Kanaaf bakka. Yaa giiftii atu ta'ee bareedaadha sii galee malee ganzab ganzabii barbaachisa, money, money is money, maal naa godha foolii Fatuu nyaadha. Galatoomi jaanii ijoolleen Harargeedhaa Fatuu galatoomi jaanii akka isheen isin faarsitetti wanni ishiitis fuudhati maxxansa. Oh, Abdii. Thank you, Abdii. Footoo ishiitis Facebook irratti maxxansaati Fatuu teenya jaanii post godhaa hundi keessaa yaati har'aan tana bakka ajaja isinitti kanneen jira. Bakka. Harargeen na faarsitu. Meeqan dhubattee jechuudha kan ishii kun laali hin laala qoy. Yaa 300 fi wayii irra jirti, 200 oluttu follow ishii godhe jechuudha tokkoffaadha waan ta'eef isin galee. Hundi keessa. Silaa kennee qoy 1000 guutuu giftii. Harkaan deemaa jira rabbi deemaa jira. 2000 guutuu. Guutee guutee rabbi siif haa kennu yaada muraada kee rabbi si haa guutu habibi. Dhiirtii Harargee duraanuu akkana bara ababaa namaa kennite argite fiqir kan jaalalaan Harargeedhaa abdiin. Ee. Ayiwa kun argitanii waan gaarii namaa kenna. Akkas. Dhiirti biraa. Jimaa. Akkasiin jechuu barbaaddee ibsaa maaliif nu jalaa baddee ati bar ድምቀቴ ቲክቶክ ni beektaami wallaahi kubbaayyaa ምናምን waliin jennee wal arrabsinu malee ani sin jaalladha maaliif ni kofalchiistaa ni taphachiistaa waan adda addaa fiddaa this is comedy yeroo takka immoo sadaqaatti galtee nu Qabde yaa rabbi kiyya guutu wallahi network alhamdulillah yaa rabbi kiyya bara atiin kun barri dandeessaa bara namni hoo hamtuu na dubbatu wallahi rabbi kiyya kun barna waliin jira bara garte Yoo hin jiru wallahi biyyee nyaata wallahi. Maal dubbatu qabeelaa qacan godhee qabeelaa. Haa. Wallahi jira amma jira waan sitti hima. Ni jira. Hin jira wallahi sobda. Ni jira Fatihaan ana yoo na arrabsite ammas miira biraa Ati jechuun no wallahi ati dimqatii tiktookiiti. Waan adda addaa fiddee nu bashannansiistaa ali ni utaalchistaa ali lukaan ol fannisu. Sigalee waan adda addaa mana keetti argaa turre. Gizee ati baddu immoo nu jibbisiisa sigalee qulfii yoo sirkaa bade si deebisna doktoraan. Sigalee kanaafuu nu jalaan badiin nu bohaarsi kottu tiktookii. Eenyu si na dalaga dalagaa eenyu si dalagaa na dalaga Fatihaa natti himi. Nan dalaga nama dalagu. Oh, timeiin qabdu sa'aatiin qabdu sa'aatii tiktookitti seentu. Wallahi. Ammaa'u torba guyyaa 5 qofaaf hin boqonnaa qaba. Guyyaa 5. Guyyaa shaneen kanaa silaa waa baxaabaxuu fadheetin xiqqashoonni jee nama gurguddaatu nurra dabalee dhiisinaan jee. Akka ijoollee namoonni jettan nama raachanii jechuun nama raachitee ijoolleen Arsii fi Baalee. Hoogganan Arsii fi Baalee kana maarree jee maa maqaa dhootu jedhitu nama maraachanii bakka sammuun tiituu likkinan jirtu yoon gabbee takka Arsiin arrabsine yoo takka Baaleen arrabsine nagaan argadhu jee bakka sii galee fatu. Kanaaf amma rakkadhee bakka kana isaanis ni.